Iidii waliin baafnu. Inshaallah. Jechuun Ramadaana silaa osoo waliin qabne bareeda ture amma waliin haa baafnu. Hayi mala. Maal jetta maal jetta? Eh? Itti tola kaayifiin dubartiin bar No, no, Dhimma hin sesseeqa. ta'u akkasii. Ay si gaafadhu mee maal jetta? No. Qal'ifnaan kee fixee marte. Dooktar sanii miti dooktar hedduu jarjare maaliif garuu kan waan dooktaraan na cimu wallahi na rakku jiran. Akaakayyuu arguuf jarjare kaa. Maal maal jettan? Cirraash dooktar immoo amma baa keessa baatee jirti wallaahi. Hindi? Minno daddaftee dulloomu. Akkoo? No, jechuun amma osoo iida baranaa kana waliin baafne iida bara dhufuu akaakayyuu arga bara. Haa anumaan jenne ana mallee iida dhufuu makish. Hawwiin kiyya fagoodha bar. Bexaam itti hedduu. Bexaam. Barri ilmee akaakayyuu arga jechuun gaafa umrii kiyya xiqqoo achi ol deemee mana shantamii wayii keessa ol seenu bar duuban biyya illee arga. Maasha Allah tabaarakallah. Mee ilmoo ta'e waliin haasa'i asli. Maki maal jetta ree waan kana ati eeyyamamaa taanaan noo forbile. Ay haasa'iin isiidhaan ana an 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 jecha soddaan caqasa rakkoon hin jiru. If you are ready, she is ready. Akka Wallahi waan akkasii hin jiru. Waan akkasii hin jiru dooktar. Ingiliffaan bakka bar warri polotikaa kun ibsa akkam beekta amma warri polotikanyaa kun niin beelaan Oromiffa fi Amaariffa kana haasayanii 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 eh? Ingiliffa chappaa itti dhayan akka bakka akka evidensiisitti Ingilizanyaa tataqamee barsu kan jedhu amma akkas ilaalite. If you are ready, she is ready. Ingiliffaan laal. It's እናንተ narraa bareedee akkam sargii deemaa ragaa sargii ibsishaan maakushaa deemaarraa kaayiroo gammachuu keenya ibsachuudhaa jennee tikkeettii kutanneerra nuti galgalarraa sa'aatii meeqa irratti kutte qoy sa'aatii galgalarraa sa'aatii lamatti kutanne isinillee warreen biyya Awurooppaa biyya Arabaa Saudi Arabiyaa Dubaayii biyya Kuwait biyya adda addaa jirtanuu akkasuma biyya Ingilizii Ameerikaa naamni keessatti argamtan Awurooppaa keessatti argamtanuu sargicha irratti Oromoon tokko afuu akka hin qabneef haala akka dhuftanii gammachuu keessan ibsattanu kabajaan isin gaafannaa nuti deemaa jirra. Caamaa koo fidda fi fidi. እና በቃ achitti wal agarre waddaachuu